Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faaxishaa kiyya, jirtaan? Jabaattan? Naguma qabda? Waalaikum assalam warahmatullah. Maali, maal taate gaa? Aboo, gammachuun qabaati, gammachuu kiyya narraan dhaamsin. Maalin ta'e, ilma kiyya? Jirtaa? Naguma ati? Fayyaa qabda? Maali gaa, akkin jedhe qoosaa kee sirratti bareedaati. Ati prank na gochuuf deemta. Waan inni siin jedhu sirriitti dhaggeeffadhu. Galgala kana dhufaatiin jira. Bakka ciisicha keenya sirreessi nu tolchiiti. Baay'ee tokkoon si yaadee jira waan ta'eef, yeroon si bira ga'e akkanitti si dhungadhu dhugaa. Aboo, dhiisi gaa, maaliin sitti maa miti. Maali, ilma kiyya? Faaxee miti ani, faaxeeni kunooti na bira dhuftee as jirti mana kiyya. Maal taate? Suuta dubbadhu malee. Oh no. Inni eenyudha? Abbaa warraa keetik. Maal jedhe, maal jedhe harmee, maal jedhe? Wanti inni hin jedhin jira, intala kiyya. Waan afaan namaatti ulfaatu dubbata. Ijoolleen yeroo kanaa waa tokko si yeella'u. Wanta akka kanaa bilbilaan dubbatamaayi. Maalaasaa ooltu sin bilbilaan waan arge haasoftuu daa'ilaa illaa. Oh no, no. Yaa Rabbii kiyyaa, akkamiin ta'a, akkamiin ta'a? Way way way, baasumaan na qabate, way way way. Furtuu koo yaa turuu wabii ani keetoof na qabii, waan hundaafan siin qaba, si jaaladhee mafan gaabba. Furtuu koo yaa turuu wabii ani keetoof na qabii, waan hundaafan siin qaba, si jaaladhee mafan gaabba. Shashatee nyara kula si kokkommee na seene mee komkommee, fagootaan si ilaalaa ol jettee maanaan mil'anne mee komkommee, sissanfoo jechan taatu yoo hedduudhaaf taate malee mee komkommee, garaan kee maaf naannahu, ayyaanni kee naa watale mee komkommee, jiituu koo na diidammaa ofii dhiiseen sumaaf dhimmaa, fayyaalee jabduu qabee kan si caaltu hawaan garree, jiituu koo na diidammaa ofii dhiiseen sumaaf dhimmaa, soyyaamee jabduu qarree kan si geessu.